Seeyfiin Rasuulaa maqaan isiidhaa Zulfiqaar, Zulfiqaar ja'amti haya. Maasha Allah. Samiiraa, jazaakillaahu khayran. Samiiraa Muhammad, Rabbi sirraa haa jaalatu. Haya, gaafii afraffaa. Gaalli Rasuulaa, gaalli Rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam maal ja'amti? Gaalli Rasuula keenyaa maal ja'amti yaa? Gaalli Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam gaafii afraffaa. Haya yaala. Gaafiin afraffaadha gaalli Rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam maal ja'amti? Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Fidaaka abii wa ummii yaa Rasuula Allah. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Hayya gaafii afraffaa gaalli Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam maqaan isii maali? Naaqatul Qaswaa jedhama. Alqaswaa jazaakillahu khayran tan harkatti maasha Allah. Ta seeyfidhaa dhageessee jirta miti deebisaa. Anaa yaadatee dhufee achumaan deebiste obboleettiin kiyya Rabbi sirraa jaallatu. Maasha Allah maasha Allah. Jazaakillahu khayran galatoom. Aamin wayyaa. Waalaikum salaam warahmatullah warri amma dhufaa jirtan gaalli rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qaswaa jedhamti. Haya gaafii shanaffaa ijoolleen rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ijoollee rasuulaa ta dhiiraa keessaa sadi maqaa dhayyaa. Ijoollee rasuulaa keenyaa sallallahu alaihi wasallam keessaa sadi maqaa dhayi. Ijoollee rasuulaa sallallahu alaihi wasallam sadii maqaa dhaya. Hedduun si jaaladha jaalallee kiyya. Haya, ijoollee rasuulaa sallallahu alaihi wasallam sadii maqaa dhayi. Aishaa, Aishaa, maasha Allah, jazakallah khairan. Ibrahim Abdullah Qasim. Allahu akbar. Jazakumullahu khairan ijoollee rasuulaa sallallahu alaihi wasallam sadii Qaasim, Abdallah, Ibrahim qabadha. Jazakumullahu khairan. Haya, Faaximaan Nabii gaafii jahaffaarra jirti. Faaximaa radiyallahu anhaa Faaximaa Nabii gaafa kara fuula Rabbii deemtu gaafa duutu umriin isiidhaa umriin Faaximaa gaafa duutu hagam takka tureeya? Haya umriin Faaximaa Nabii gaafa isiin addunyaarraa deemtu hagam takka ture? Eenyutti yaada? Haya A 29, B 30, C 31. Faaximaa Nabii umriin isiidhaa gaafa addunyaarraa godaantu meeqa tureeya? Ayyee yaali. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. 29. 29 Allahu akbar jazaakillahu khayran barakallahu fiik. Faaximaa Nabii gaafa duutu umriin isiidhaa 29 jazakumullahu khayran jazaakillahu khayran. Aya gama gaafii torbaffaa ceena. Warra Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam keessaa tan abbaan isaanii jannataan badhaafame Osoo duniyaarra jiranii lama maqaa dhahiya bikka duwwa tunilleen. Warra Rasuulaa haadha manaa takkaa'u jaartiilee Rasuulaa keessaa ka abbaan isaanii osoo duniyarra jiranii jannataan badhaafame lama maqaa dhahiya. Allahu.